osoo kan ta'eyyuu inuman dhiisaayyuu natti dhiyaatuu fi itti siqaafan dubbadheeyyuu akkasitti ammoo warni kun immoo mubee fi nama biraallee haa ta'u malee namoota kaaniif ergaa ta'a jechuudhaafan waraabe garuu namni siyaasa biraatiif itti fayyadamtan rabbi keessan sodaadhaati dhiisa diiniidhaaf ka dubbadhe bakka diiniitti ta'uu qabutti fayyadamna malee waan hin taaneef waa akkan fayyadamne maaliif jennaan irraa gaafatamna an kan fayyadameef kan biraa kan isin fayyadamtaniif dhimma dhuunfaa keessan yoo taate sun waan biraadha jechuudha kanaafuu yoo ka danda'amu taate rabbumaaf jechaa jiraanu rabbumaaf jecha haa goonu yoo danda'amne immoo haa dhiisnu akkas tura wayya malee ajandaa waa tokko godhame biyamee kan biraadhaaf gochuun gaariidhaa miti yoomillee ta'u anaaf innis obbolaadha nama biraallee ta'e obbolaadha maaliif jennaan muuminni hundumtu muslimdumtu obbolaa waan taateef jechuudha anaaf obboleessa kiyya hamma fedhe na arrabsu hamma fedhe na arrabsu hamma fedhe na rukutu waan fedhe naan jedhullee anaaf obboleessa kootinne walitti dubbanna malee bornuma deebina maaliif muslima ta'e muslimni isa hunna gorfataan jira nan gorfadhe wanti nas irratti bee gorfadhe viidiyoo sana asuma irratti waan argeef isa gorfadhe ammoo kan saalaalee namni biraallee irraa barataa fannas irra gorfadhe malee osoo viidiyoon sun akkasii miti ta'eeti keessaanis bilbilee dhugaasa takkani jedhu WhatsAppiin dubbachuu nan danda'a ture tu waa'ee dhuunfaa kiyya ta'eeti fakkeenyaaf waa'ee kootosota itti dubbachuu nan danda'a keessaan dawwalee Sini galee kun immoo waa'ee uummanni dhageera waan ta'eef uummatuma keessatti kun akkas miti waa'ee diinii waan ta'eef dubbadhe saniif yoo dingataa asirratti waraabuun koo sallee mufachiise awfiinaaf haa jedhu akkas jazakallahu khairan mubee malee waan hamaadhaaf miti akka waan hamaaf hin taane atuun beektaa miire waan hamaaf hin goone. Qabsootti jirtu mataa ol qabdanii galatoomaa rabbi jazaa keessan jannatal firdoosi isiniif haa godhu dunyaa kiraasiin akkanansiisu lakkii afaan keessan. Durabu simbarbaanu qalbii cabu keessan simbarbaanu eebbasin raafena aisin raafenaayu Rabbiin si amil keessa jazakallahu khairan akkuma bakka ulamaawotaatti dhaabbattu gargaarsa ulamaawotaatiif kaaniif miskiinotaaf hin dhaabbatta Rabbiin siif haa dhaabbatu ammoo ilmi namaa gaafa hojjetu moonuma dogongora nan hojjedha gaafa jedhen dogongora gofuu baay'ata arraba baay'ata eenyuun dabalatee iyyuu inuma si arrabsuun hin mala anuma dabalatee iyyuu gaafa waa hojjetan dogongoruu gaafa waa hojjetan gufatu namni ta'u waan gufatu namni waan dubbanneef hin hojjenne dogongoru jechuudha saniifu dogongora dubbatamee dogongorri gaafa sirreeffame fudhachuudha gara fuulduraatti immoo kan caalu godhamee hojjetama waan ta'eef jechuudha saniifu inshaallahu ta'ala waanuma khairiitti fudhatta rabbiin si milkeessu rabbi umurii isaa dheeressu shari'aa gammadaa gashabee inshaallaati amma keessa shari'aa gammadaa gachaa wallahi ustaazi nu battu maaliif qalbii cabdanii waan ta'eef qalbii cabdanu malee akka isaatti waraabne viidiyoo ustaazi sheekhaa qalbii dhugaatti cabeera cabuu cabeera qalbii tolan waraabe qalbii cabde immoo dirqama walii fayyisuu qabna waan ta'eef baabaa sheekhaa wallahi gaafa sana jala turanii arginan arga isin akkuma isin nama isin jala jiru gadi ilaaltanii argitanu ani illee gaafa sana of jalatti argaa ture waan ta'eef isaan achuma maaliif innootti hin baranne warri paastarootaa piliis mucaa kana jalqaba obboleessa koo iyyoo piliis minuutii qabadhuuti dubbadheen kaa warri paastarootaa mucaa kana barsiisuu qabdu amantii keessanuu sin jalaa balleessaa jira maa barsiisaa ka jalqaba xiqqoodhuma siillee ji'a tokko lama karaarra dabee baratee akka akkamitti gorsaa ta'e as bahee jedheen dubbadhee jennaani abdii raggaasaas nu arrabsa jedhan geessanii abdii raggaasaas maa barateeraa jennaani barachuun mala namni baratee ka'e itti gala obboleessi koo immoo gatiin beeku manirraa dubbadhe malee hin baranne obboleessi koo hin baranne gatiin beeku fanne aga biyya jiru guumaa keessa jiraate guumaa keessa immoo akka itti socho'uuf akka itti deemu gatiin beeku jennaan hin baranne abdii raggaasaa immoo baratee fudhate tun baranne hin fudhatu biyya keessatti akka inni barataa turan quba qabaa dhagahee jechuudha dhimma isaarraa waa tokko dubbannanii yoommoo abdii raggaasaan jedhedha yoo abdii raggaasaa na biraati moo sabiraati jo deebi'ee kemoo kan kooti farkee yoo isin arrabsaa jiraate na biraati kan gootu daataan dhumuu kaateetti arrabsaa jennaani abdii raggaasaa yoo waan immoo abdii raggaasaa nu arrabsaa jira abdii raggaasaa nu arrabsaa jira jennaani abdii raggaasaa yoo amantii ustaazota waameen jedhe laan jechuudha ustaazota waameen bakka ustaazonni jiranitti hin arrabsin amantii namaa amantii kee barsiifadhu jennee ittinnaa jedheetanii irraa dubbadhee ani gabaabse dhimma amantii kana keessa galuu illee hin jaalladhu rabbii walitti bu'uun hin jaallanne nama caala rabbii walitti bu'uun hin jaallanne akkasiinuu wanjalli keessa eenyu quturan qabu deebilee immoo karaa nabiin keenya alayhi salaatu salaam itti waa meeqa ta'anii harraan gahame kana annama xiqqeessus miti yoo qalbiin itti cabdan afoona lillah isaaf miti viidiyoolee nan hojjedha
hordoftoonni amantaa islaamaallee akka carraa ta'e yoo qalbiitti cabdan bakka wal geessuu hin qabnu. Nan balleessin jedha malee tumanni hin balleessine iyyuu wal nan balleessee dhiifama guddaa rabbinaa fadhiisu du'aayyuu naa kadhaa wadiqa dogoggore naa du'aayyuu naa kadhaa ani amantiin koo islaamaa karaa abbaa kootiiti yoo akka carraa wayii dogoggoree qeeqee jiraadhe dhiifaman jedhaan nama obboleessa kooti wajjin laa ilaaha illallah muhammadan rasulullah wanni duniyaa kanarraa naa caalu hin jiru tasa mon abbaan fedhe waliin jiraanna waliin nagadanna wal gargaarsinna waa meeqa wajjin goona sabummaadha namummaadha kun amantaa kun naa eeyyamaa yoo dogoggore ustaas na dhaqaasanii naa dhaaban dhaabbadhu warra amantii biraatti wajjin hojjetinaa na jedhan tarkaanfii tokkoon sochoowwan amantaa kootu na eeyyama se'een hojjetaa jira dhageessanii ammas immoo dhibbaan dhibbatti amantaan koo miskiina kamiinuu gandaan amantiidhaan wanni qoodaa jedhu hin jiru kanaaf warri olii gad afarsaa jirtan baga gammaddanii viidiyoo ustaazaa fudhattanii olii gad deemaa jirtu ani waan barbaadan yoo jedhanii ustaazonnaan irratti mirga qabuun jedhaan gara kooti kanuma fixadhee ustaaz. Ayyee jazakallahu khair asirratti wanni jechuudha barbaadu. Wanti ani gaddeef mataa kiyyaaf osoo hin taane obboleewwan kiyya kaleessa islaamummaa dhufan ani nama kaleessa dhufe miti nama mootu waan tokko hubatiin dubbatu miti waan hin dubbadhu tokko hubadhee kee dubbadhaan maaliif ayata tokko hin dubbadhe ayata sana osoo hin hubanne hin dubbadhu irratti ayata sana keessa seenuu namni gaafate deebii kennuuf hin qaba waan beekaa ta'e irratti naasa'uun isinii galee saniif akka mataa kootiif hin taane illee nan beekaa ani illee mataa kootiif akka hin dhaarree namulleen beeka dee yaada isinis hin beektu dee yaada wallahi mataa kiyyaaf hin dallanne garuu obboleewwan koo kaleessa dheengadde dhufaa jiran otoo akka koo xiqqoo islaamaa keessa turan bakka kiyya caala hojjechuu nama danda'an ta'anii nan mul'atu yeroo nas taa'ee ilaalu. Jara kanaaf qalbiin maaliif akka cabu goona maaf duubatti deebisna waan jedhuuf jaraafan dhaare malee ofiif hin dhaarre anarra garuu kan koomaadhaa miti otoo obboleewwan kiyya islaamummaatti dhufan kan maqaan dhaamee dubbatame abdiis haa ta'u kaanis haa ta'u otoo jara dhiifama jedhamee kan koo rakkoo miti ani immoo isa dhiifama gaafadhe natti tola anaan dhiifamna gaachuu osoo hin taane jara dhiifamaa gaatan ani immoo ka'een dhiifama gaafadhaani osoo danda'ame dhiifamaa gaafatuuni warra islaamummaa dhufe kana ani immoo bakka jaraa ta'es awukaammoo dubbii dubbadheef dhiifama si gaafadhu mata hunduratti kan rakkoodhaa miti jechuu barbaada. Dubbii kana akkamitti ilaaltu mube? Ustadhaan yaani shuurii taatan jechuudha abdii raggaasaa dubbatame dubbichettanii shuurii taatan jechuudha gaafa sana. Akkasii miti ammati. Amma jecha ustaazaa Diisi Mubaaraki. Jecha ustaazaa ila mube. Waan isin nyaanyittanii ilaala gizee tokko abbaa gadaa na cagas gizee tokko. Amma ustaaz Farhaan jecha kana rakkoolee ammaa tana deemaa waa'ee abdii raggaasaa irratti socho'ee irratti waan ka'eef jecha irraa dubbate namuu. Sheen illee tanaaf dubbatan namuu dubbata. Wanni tun nu bichaa miti ustaaz Farhaaniin qofa miti silleen dhukkubsiti nama biroo illee dhukkubsiti. Maali jennaan jara kanatu nu malee nama biraan qabaniif. Atini waan sibira jira waan jetteef nama jetteen ibsuun sibira jira. Malee shuurii taatanii hin jedhin. Jecha amma fidanii yoo walii hidhan amma dubbii miidiyaa kana nu walii beektaati. Waa afaan nama kaanii waliin nama fidan. Waa wal bira amma fidanii suuraa kan kee bira kaaniit abdii raggaasaa suuraa biratti hidhaniit waan jedhamee argaa jira. Kun amma anamma namni wanna miidiyaa kana guddaa walii hidheen beekne kun dhugama jedhee fudha sila. Oduu guyyaa isa waa dhaga'uu baadhe. Tanaaf waan si jira jirtullee ibsi dubbiin tun ammoo tanaan yoo wal fakkaatte ijoollee saniillee maal fakkaatti. Kanaaf ijoollee saniin dhiifama jechuun ijoollee san diinii irra jabeessa malee sirraa waan hir'isuun sun qabu. Ati ammoo jara sanii waa jetteefi. Ati jara sanii waa jetteefi miti. Akkaanis ta'ee akkaanis ta'ee akka malees ta'ee ustaazonni kana gochuu qabda jennaan ajajamaadha. Isinii galee akkaanis haa ta'u akka malees haa ta'u. Ati jira akka jettee bakka itti jettee nama jetteen ibsi. Hawaasa. Wallaahi aziin kan rabbiin kiyya na argu obboleessa kooti fan dubbataa jira iyyii dhufanii abdii raggaasaa nu arrabsaa jira jennaani lakkii waa'ee sumayyaallee sumayyaa baay'ee jaalladha. Sumayyaan akkas akkasii gadi baatee barattee nama barsiisaa jirti jedhee dubbadheera gaafa sana. Yoo ka carraa ta'e obbolaa koo abdii raggaasaa dabalatee obbolaa koo gara islaamummaatti dhuftan hundi keessan natti mufattanii jiraattan ol ka'ee dhaabadhee taa'ee miti ol ka'ee dhaabadhee dhiifama guddaa qalbii natti cabinaa obbolaa kooti isinii shahaadaa walitti nu hidhee jira soorii dhiifama guddaa onnee boorraa isin gaafadha.
jazakallahu khairan ulfaadhu wanti kana jedhee fi taa'e galatoon dubbadhu dhiifama dubbadhaa waan dubbadhaa jiraata. Wanni kana jedhee fi dhiifama gaafachuun isaa jaras fayyada miti dhiifama gaafachuun isaa sin xiqqeessu isas ol guddisa malee ammoo balleessaa ta'eef nam tokko dirqama naman gaafatu dhiifama. Naman ani itti aansee waliin dubbadhe baay'ee jira mubaarik qofaaf hin dubbatamne viidiyoon sun. Namni sun illee bakka jiru illee hin ba'a inshaallah jechuun yoo ka rabbiin sodaatu ta'e yoo dhuguma islaamummaadhaaf dubbata ta'e islaamummaadhaaf jiraatu ta'e hin ba'a namni sun. Fakkeenya isaaf taa'ee yaada. Wanni akka mubee akkas godhee fakkeenya sanaaf akka ta'u barbaadee ta'een. Namoonni islaamummaa dhufe kun alhamdulillah numa qaba nun immoo isaaniin qabna. Yoo balleessan itti hori'annee yoo tolchan immoo gosh jenneeni jabeessinee waliin deemna. Sanumaaf malee wanti kana jedheefi ani mubee viidiyoo waraabame akkuma sheekriyaa jedhan waa'ee Abdii Raggaasaa gidduu kana dubbatamaa jira. Waa'een Abdii Raggaasaa kun aktiivistii biraatiin yookiin immoo weellisaa biraatiin illee maxxanfamee jira waan ta'eef ammallee ijoollee aktiivistoonni tokko tokko illee dubbatanii jirani si galee siin itti dabalullee jechuudha. So ani sadhaafan dubbadhe ati isaaniif hin jenne taanaan sirra ani sin beeku qaalluudhaa miti qaalluutu abbaarra beekaadhani. Saniif an qaalluudhaa miti ana miti yoo jette dhiifama footoo kee itti makuu kootiif si gaafadha dhiifama naa godhe ammoo namoonni mucaa kana fuulleeffatanii dubbatan hunda keenyaaf tokko kennaaf deemani jechuudha. Nama islaamummaa dhufu hundaaf deemu islaamummaadhaaf deemu sheekonni illee yoo waa balleessan dhiisuuf hin deeman jechuudha. Warra akkasii kun diina duba deemsu malee funduratti deemsuudhaaf hin deemani islaamummaan keenya wal qabannee akka funduratti oofnu balleessaa keenya sirreeffata farhaan kootu aayannati jette sirrii miti jedhee mataa keessa warra sheekriyaa nan furadha. Yoo dhufee mubeen kun sirrii miti jedhee nan furadha. Hunduu kan beeku fan hin beeknetu jira waan taateef. Saniifuu ani amantaan kun wal qabannee akka funduratti deemnu malee akka waliif gufuu taanu hin barbaadu waan jedhuufidha. Namni dogongoruu miti dogongoruu mala an dogongoruu mala namni dogongora. Garuu dogongorri keenya dogongora akkaataa itti deemnu hin qabna. Waa'ee sartifikeettii dhiisa, waa'ee wannaa dhiisa warra kaaniif ergaaruma dabarsaa jira. Namni waan beekurraa keeyyatti tokkorraa dabarsatu, inni dhufes immoo islaamummaa baratu, diinii isaa jabeeffatu, hin baratiin jechaan jiru dirqama isaati gattaa'ee barachuun. Maaliif yoo hin baranne galman gaama waan taateef. Garuu immoo barachaan waan dubbatu kan immoo hin dubbatiin jechuu afaan hidhuun immoo hin taatu. Namni yoo har'a waa dubbatedha boroo maalan dubbadha kan jedhu barbaacha dhaqa. Yoo dubbatedha waa barachuu dhaqa. Yoo taa'e immaa maal baratare? Boroo maalan namatti dhiyeessa laata maalan namaan jedha laata waan jedhu moo dhaqee barbaaddate roonda waa tokko fudhatee dhufu waan ta'eef saniifi abshir jabaadhu gaafa jenneen waa raaraa fidatee dhufee itti jabaata jechuudha barbaadeen sheekriyaat waan jettan dubbadhaa jazaakumullahu khairan. Jazaakumullahu khairan. Mubee sheekaan obbayaa jedhi suuraa kee fayyadamuu sani kaatiin jedhin itti fayyadamuu waan si balleesse dhiifama naa godhi siin jedhani obbayaa jedhi namni guddaan dhiifama naman gaafatu mubaarak. Wallahi nan salfadhe baaba wallahi nan salfadhe lakki Abu Farhan Ustaz Farhan maal أنا في دين الإسلام في الخليجية أسرتاني أبا بربادي نتكي فماولو إنسان ورد بيني إفهم أنا فقولن مريان والله إفهم أنا أسرتاني بربادو. جزاكم الله خير بارك الله فيكم دبيت والجلد دربي أستاذ فرحاني كي يا قام مباركي تت أنا والله هركان اللي نديس يو صدركها كنا جيت مال جنان صدركها كنا جيت جنان هركان اللي نديس قالوا مال جنان أكم إسنين لول إسنين اللي كنوا رب سناك بجونا كبجدني ديني رافي مالي وان براتي ميت أمو مجانو الكي وان براتين إني برسيمنان جيتشو سن ورّي إسلام وبرسيسو يو جدامي أمو جيتشو الفكات إلا مبارك بكت دبين نو أمو نو إجولي سردي فما قافت سنجن مالي جنان نمتين إلمتو قبته إلمتو يو بيتن وانا نان التلمن إلمتو جدانين يو كان قدا gaadii qabattee harree dhaltii bira dhaabattu maal fakkaatti jennaan nama ilmu fakkaatti jedhan. Dubbii ka isan biratti kanatu walitti fide malee ati akka islaamummaan jibbine akka nama gara islaamaa dhufe nuun durattuu walii qabdee jabeessaa turte garee bantee shahadaa kan mana keetitti nama hedduu akka shahadaa deebisiisaa turre anillee Ustaaz Farhaan illee tolchinee beene. Namni kanatti si shakkullee hin jiru kanaaf galatoomi atillee ulfaadhu. Ammoo hawaasni kenna haqiiqaa asumaan wanni dubbachuu barbaadu. Ustaaz Farhaan jechuun rabbiin umrii nu haa dheeressu. Ani islaamummaa keessa dhaladhee guddadhe. Abbaan kiyya sheeka. Hamma mucaan kun diinii kanaa xaaraan jiru. Rabbi jazaa isaa haa kennu. Akhlaaqa gaariidhaan guyyaa takka osoo nama tokko hin arrabsin osoo nama tokkotti hin ce'in haasaan deebisaa da'awaadhaan deebisaa rabbi jazaa isaanii haa deebu kafaltii takka malee gabaan adda badhatee hagana ga'e kun
قافة تيك توكي كان رفنو إسانو ماف أستاذ أبو معازتو أسرة يعني دبتاتنا كوا مرتي نماتو ما نار رفن الحمد لله رب العالمين أدى قبايا دعوة قبايا إسلام ما قبايا وهنداتات رب جزاء ساري هذه ورب سانا غلطهم فتنو حاجة بيفنو سنين جتشو برباده كبرا أمو حواسا كيا كغرا إسلام ما رفارو رامسي توكو قدانا نامو يوجرات آدا إسلام رتي إسلام ني نما غر إسلام ما رفه كنا أدى ربين إساني كني هدية أدى رسول الله هدية أدى وان أنا أسكيس سجروف وان فرحاني أسجروف وان مباركين بقاني ربين إساني بقاسس مال جنان نما شادا دي بيغمچي سانجد مؤلفة القلوب وان نما بروتي هم بقان ربين بقاسي سيفي وان نما براتي كن من ربين إساني كن سني مال جنان مؤلفة القلوب زكاة كيست زكاة الفطر كيست واجبات غرغرا كيست قودة غوردا قب كان قفا مت مؤلفة القلوب بدي ما فدي اسوق اباته ربين بدي هند سيري سجل مؤلفة القلوب أبولي سكيتي وفيك بأبوليتي تيتي وفيك بجري ربين درك من الركاي إسلام ما كان كيست إسلام نكون وانا جدا نشكا أني تنتكيسن كايتين والرشادة دي بتاني تنكبيو يوم يلبو تناولي تكا إسنجالا نبيكا نمني برو أمو تكويو واجري تنجري نمني سناكا نبكمبوني بيكا تنا كسيد دابي برمي كبرا جولين تين توابر سيفتن جولين مقارنة وسنتاني جولين توان تمقارنة اللي كيسا جولين تين تدي وغير السلام ما رفته ربين دن ديتي كنه في أسر رب برسيساتن أكمريب شيء نمال جدن تكا آية القرآن تأويلا في تفسير إساهم بين نفسرين بكلال جتش أني نمناز جتش أمريب شيء نجدن قرآن اتمد إيسا قرآن ورمدان دوخنا دبرسا تفسير إيسا مال جنان ناسك الجرا منسوخ الجرا حديث لله موضوع الجرا مرسل الجرا منقطع الجرا أبابي كبيك كان أمو وردان دو دبرسا اسم مذهب الكلو وانجيل برتن كغتن اندورا بيتني كيست دوغونغورو تارغتني براد افتن سن كيست دوغونغورا جرو ورا دوغونغورارو برسيسا كل ركو إن قبلا مانع أما تاتين أمه برسيسني برسيس نهندنو جولين تين تغري شهادة جلت أرقم مشاهد كان دندتي غرا لماج أبان كان جلن وجرات شوك أبا بروم سيكون ففجاني بكا بكت ديبي أما بكتو كتي هل كان كليسا من لما أفسدين ترجع من لما أفسدين أرجع كيست ديبي سجري مجانتو كمسا قدسي الروابنت ديبي سودت نبي وفي جبادة نمويتي بالبلاد أكيد ما نيبال حسيني جرين أمبر وجيك يا ربنا نمنا نوبة ورو ربنا نوبة مالي أسمعي دبتشوف من صدق إيتي مجانتو ديبي دت نبي أستاذ أول مرة كاسو دينان من صدق ديبي سيجين إسلام ما مقابل لسه ونك كناكم سوستو سلاسي رت والدبن سوستو سلاسي أنوان إندن دين كيسا مو أما زاب قدسين بيكوان كيسي تماني مذاب قدسو دبتو غابتو كمال جده مذاب قدسو ني جده غابتو مذاب قدسو ني هلوم يانبوال مامباب بيچا سايهون ممرمر يشال جده دوغان ومن ركره حكم الرجل على نفسه مذاب قدسيني يو كيس إسام بيكين نمتبت أمارف بيساتو فعلا ويتي بر أمارف فلا فرنجره مال قداسة نمرة قداسة بلني مار نمتي مكة وقع فرتما تاي مالو ما ياد إثيوبيا جنان كتا قدو في قداسة غاشتا شو ميجري الكنسا سجل الله فاكيه قدوس جرا جري والنبي يوفي مرتونا ما ياد استيادا إسيفا ياد جري مكره كنا إن شاء الله بفكرنا نكدم لسنين جرا ناول فاتنا ناجرات ناقلتهما مباركين هندي كيسنونا ناقلتهم فتنا حقيقة يو شيكا ومفيتا نانجت تنين فرطا ilmaan akkanaa qabaachuudhaan isinirraa boonnaa galatoom nama waan toltu hojjete galatoomi jedhaani gaafa inni hamtu hojjete illee qeeqa akkasuma rakkoo qabu kun jazaakumullah khayr ulfaadhaa galatooma galatoomi mubaarak jedhaa miidiyaa takka illee kaleessa banattee miidiyaa takka asirratti argaa turre miidiyaa sanniin illee ta khayrii rabbi haa godhu sheekolee irra qopheessi duursi dura namni miidiyaa san